Kun tafsiira suuraa Baqaraa aayata 58 irraa hanga 61ti. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Rabbiin ammas banii Israa'el irraa haasahee, mee yaadadhaa jedheen, yeroo nuti jenneen erga isaanii naannoo Tiih jedhamtu tan barahaa Siinaa keessatti argamtu san keessa waggaa 40 erga turanii achi keessaa bahanii, udkhuluu seenaa jenneen, haadhihi alqarya ganda kana Beyt Almaqdisiin takkaahuu Ariihaa seenaa jenneen, fakuluu minhaa ganda kanarraa nyaadhaa, haythu shi'tum bakka barbaaddanii nyaadhaa jenneen. Ragadan aklan ragadan nyaata bal'aa ka dhoorgan tokko isa keessa hin jirre nyaadhaa yeroo jenneen. Wadkhulul baaba sujjadan yeroo ganda san seentan haala mataa gad qabattaniin seenaa jenneen. Waquuluu Hixxatun, ammas wanni nuti si kadhannu, hixxatun, ma'asiyaan teenna nurraa harca'uudha jedhaatiniin seenaa jenneen. Naghfir lakum khaxaayaakum, yoo isin haala saniin ganda san seentan ma'asiyaa teessan ka isinirraa argamte isiniif araaramnaa jedheen Rabbiin. Wasanaziidul muhsiniin, inumaayyuu warriin xaa'aa Rabbii hojjateef sawaaba isaa ni daballaafi ni baay'ifnaafi jedheen Rabbiin. Fabaddala alladhiina zalamuu isaanirraa warri lubbuu ufii zallame qajeelcha Rabbiin itti kenne san hin jijjiiran. Qawlan ghayra alladhii qiila lahum jecha isaaniin jedhame san dhiisanii jecha biraatti jijjiiran. Rabbiin maal jedheeni? Yeroo seentan wani nuti si kadhannu ma'asiyaan teena nurraa harca'uudha akkas jedhaa seenaa jedheen. Isaan san dhiisaniit Habbatun fi sha'ratin, wani nuti si kadhannu firee garbuuti jedhaatiniin seenan. Jecha qofaa miti akkaataa Rabbiin itti seenaa jedheen sanillee hin jijjiiran. Kan Rabbiin jedheeni yeroo seentan ganda san mataa keessan qaqqabataa seenaa jedheen. Isaan ammoo dakhaluu yazhafuuna alaa astaahihim teessoo isaaniitiin lafarra shunquqaatiniin ganda san seenan. Fa'anzalnaa ala alladhiina zalamuu warriin qajeelcha Rabbii kana faallessuudhaan of zallaman san irratti buufne rijzan mina samaa'i azaaba xaa'uun jedhamu gubbarraa itti gadi buufne jedhe Rabbiin. Bimaa kaanuu yafsuquun sababa isaan xaa'a Rabbiitirraa bahaniif. Egaa Rabbiin azaaba itti buuse kanaani namni 70,000 sa'atii takka keessatti halaakamee jedhan. Wa idh istasqaa Muusaa liqawmihi mee yaadadhu yaa nabi Muhammad yeroo nabi Muusan tuuta isaatiif obaa barbaade. Yeroon kuni yeroo Muusan Banii Israa'eel Beytal Maqdisiin seenaa lolaa jedheeni achi keessa ummata jallatoo tokko jira ummata sanitti jihaada godhaa jedheen san tuutti Muusaadhaa ganda san seenuu didan. Ummanni kun ummata jajjabaa nu fixanii jedhanii sodaataniiti seenuu didan. Saniin booda qixaata isaaniitiif Rabbiin naannoo Tiih jedhamtu barahaa Siinaa keessatti waggaa 40 achi keessatti isaan dhamaase. Naannoo bishaan hin jirre, ka wanni nyaatan hin jirre, ka wanni gaaddiseeffatan hin jirre waggaa 40 achi keessatti isaan dhamaase. Yeroo san isaan waan dhugan dhabanii dheebotanii jennaan Nabi Muusaa irraa obaa barbaadan. Eegaa Nabi Muusaan Rabbiin gaafatee jennaani, Faqulna idrib bi'asaaka alhajar, Rabbiin ulee harkaa qabdu saniin dhagaa san dhahi jedheen. Dhagaan kuni dhagaa Nabi Muusaan uffata irra kaayatee uffata isaatiin jalaa fiige sani. Ummatuma Israa'el kanarraa dur Nabi Muusaa eeybessaa turani. Muusan wani nu wajjiin bishaan dhiqatuu diduufi qaama isaa saalaa kanarra iitaa wahii qaba, saniif nama biratti bishaan hin dhiqannee je'anii isa hamatan. Eegasii Rabbiin Muusaa qulqulleessudhaaf jecha yeroo Muusan uffata baafatee bishaan dhiqatuudhaaf uffata isaa dhagaa irra kaayeetiin jedhe, dhagaan kun uffata Muusaa jalaa fuudhee fiigeni bakkee namoonni hedduu walgahanii jiranitti achitti dhaabbate. Muusan uffata isaa fudhatuudhaaf akkasitti ummata san bira dhaqee uffata yeroo fudhatu Muusaa arganii Muusan akka eybii tokkollee hin qabne achirraa hubatan. Wanni Rabbiin san godheefi waan isaan Muusan eybeessan san irraa Muusaa qulqulleessuudhaafi. Dhagaan Rabbiin ulee kan keetiin dhahi jedheen kunis dhagaa sani. Fanfajarat minhu ithnata ashrata ayna yeroo inni uleedhaan dhagaa kana dhahe laynii 12 dhagaa kanarraa maddite. Qad alima kullu unaasin mashrabahum Baniin Israa'el yeroo sanitti balbala 12 qabdi. Baay'inuma balbala isaaniitiin dhagaa sanirraa laynii 12 maddite. Balbalti hundi isiituyyuu kophaa kophatti bishaan san addatti taasifatan. Kuluu washrabuu min rizqillaahi, rizqii Rabbii kanarraa nyaadhaa dhugaa, walaa ta'thaw fil ardi mufsidiin, dachii kana keessa hin deeminaa fasaadan, jedheen Rabbiin. Maalifi naannoo Tiihi barahaa Siinaa san keessatti Rabbiin waan nyaatanillee gubbaa gadi buusa fi mannii fi salwii akkuma tafsiira kana duraa keessatti dabarsine. Waan dhuganis barbaannan layni 12 dhagaa sanirraa isaaniif maddite. Akkuma sani aduulleen isaan gubdee jennaani Rabbiin duumessa gaaddiseesse fi haala saniin achitti isaan qananiise. Kanaaf kuluu washrabuu min rizqillaahi, rizqii Rabbii kanarraa nyaadhaa dhugaa, garuu ammoo dachii keessatti fasaadan hojjatinaa jedheen. Waidh qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa xa'aamin waaxid, mee yaadadhaa ammas yeroo jettan yaa Muusaa lan nasbira alaa xa'aamin waahidin, nyaata tokkocharratti obsuu hin dandeennu. Suni maali? Mannii fi salwiidha ka Rabbiin gubbaa gadi buusuuf san. Yeroo hunda nyaatuma kana nyaatuu hin dandeennu. Fad'u lanaa rabbaka, Rabbii kan kee nuu kadhuu jedhaniin. Yukhrij lanaa, akka nuuf baasu, mimmaa tunbitul ardu, waan dachiin magarsiturraa akka nuuf baasu, min baqlihaa, khudaara adda addaa irraa, wa qithaa'ihaa, baaqularraa, wa fuumihaa, qamadii irraa, wa adasihaa, akkuma san misirarraa, wa basalihaa, shunkurtii irraa. Qaala atastabdiluuna alladhii huwa adnaa billadhii huwa khayr. Egaa Nabi Muusaan akkana jedheen, Yaa tuuta tiyya, sila isin ni jijjiirattanii? Waan irraa gaarii dhiiftanii waan laafatti jijjiirattanii? Wanti gaariin sun maali? Mannii fi salwii Rabbiin sama'ii gadi buusuf, xaarii tokko malee ganama ka'aniitumaan baala mukaatii fi dhagaa irraa guuratanii ima nyaatan. Nyaata qophaayaa gubbaa gad isinii bu'u kana dhiiftanii waan dachiin magarsitu ka ofii keessanii ta'abdanii hojjattan kana kanatti jijjiiratuu barbaaddanii jedheen. Ihbixuu Misra, yoo nyaata akkasii san ka barbaaddan taatan gara magaalaa bu'aa jedheen. Fa inna lakum maa sa'altum, wanni dachiin isinii magarsitu kan amma isin lakkooftan kuni achitti isiniif argama achi deemaa jedheen. Eega achii bahanii gara Madiinaa seenanii jennaan, waduribat alayhimu dhilla, xiqqeenni isaanirratti taasifamte, wal maskana, hiyyummaalleen isaanirratti taasifamte. Wabaa'uu bighadabin min Allaahi, san booda dallansuu Rabbii argatanii dallansuu Rabbiitiin deebi'an. Dhaalika bi'annahum kaanuu yakfuruuna, wanni kun hundi isaanirratti argameefi sababa isaani kaanuu yakfuruuna bi'aayaatillaahi, aayatoota Rabbiititti kafaranii mu'jizaa Rabbiin nabi Muusaa kenne ka isaan ija ufiitilleen arganiitiniin jedhan kanniinitti kafaran. Wayaqtuluuna annabiyyiin, nabiyyootallee ajjeesan, akka nabiyyanaa Zakariyaa, nabiyyanaa Yaxyaa isaantu ajjeese. Bighayri alhaqqi, isaan ajjeesuun kun haqa tahuun alatti zulmiidhaan ka isaan ajjeesan. Dhaalika bimaa casaw, kun hundi isaatuyyuu wanni isaanirratti qubateefi xiqqeenna fi dallansuun Rabbiillee wanni isaanirratti qubateefi bimaa casaw, sababa isaan ma'siyaa hojjataniifi. Wa kaanuu yactaduun, akkuma san sababa isaan haddii darbaniifi ma'siyaa keessatti.